Tokkoffaa waa'ee daangaa fi waa'ee qubattoota walii wal qabsiisee wanti ka'e amma waan namoonni kun akkamittiin buqqa'anii maaltu achi keessa jira maal kan jedhu kaasne irratti mari'achuudhaaf amma kana baay'ee murteessaadha dheellaa garuu rakkoon kun immoo dhalatee jira. Namoonni 100,000 lakkaa'aman buqqa'anii jiru. Rakkoon kun nu mudatee jira. Amma ganamaaf galgala rakkina sana alalfachuu dhamoo kan nu baasu rakkoo sanaaf falalaachuudhaaf. Rakkoo sanaaf falalaachaa rakkoon kun immoo akkaataan inni itti dhalate sana keessatti dogoggorri hanqinoonnii fi yakkoonni jiran akkamitti seeraan ilaalamuu qabu. Hiikkaan isaa waa'ee namoota buqqa'an kana qofa otoo hin ta'in haala waliigala biyya keenyaa irratti politikaalii mallattoo gadheedha waan ta'eef lamuu biyya kana keessatti wanta akkasii akka hin dhalanne maaltu ta'uutu irra jiraata. Akka naannoo keenyaattis akka federaalaattis kan jedhu isa ilaaluun barbaachisaadha. Akka keenyatti immoo namoota nu harkatti kufanii jiran kanaaf akkamitti falalaachuuf hin irra jiraata. Hanga ammaatti wanti nu hojjetaatu irra jira. Namoota buqqa'an kanaaf akkitti nuti yaadaa jirru tokko koreen adda ta'e maallaqa hawaasa irraatii walitti qabu hundeeffame hawaasa keessaa hundeeffame maallaqa kana kan bushu hundeeffame hojjetaa jira. Hundi keessanii miidiyaadhaan akka hubattan. Koreen kun maallaqa kana erga walitti qabee booda piroojeektiin hojjetame koree ogeessa teeknikaal koomitii of jalaa qabaatee piroojeektiin hojjetame namoonni kun maal ta'utu irra jiraata. Namoonni qabeenya qaban maal qaban fedhii mataa isaanii irratti hundaa'anii haalli naannoo Somaalee keessa jiru amma jiru kun erga geeddaramee booda akkitti qabeenya isaaniitti deebi'anii bulfachuutti danda'an. Kaan immoo baay'een dargaggeessa kan ta'e deeyilii leebarar kan ta'e immoo inni immoo maal ta'utu irra jiraata. Akkasumas professionals keessa jiru namoonni ogeessonni adda addaa maal ta'utu irra jiraata kan jedhu koreen qoratee furmaata dhimmoota tahaa jiran kakkaa'uudhaaf deemaa jira waan ta'eef bifa kanaatiin falalaannaa jenneeti kan hojjetaa jirru waa'ee namoota qubatanii kana. Inni egaa amma kaampii turuun isaanii yeroo hin fudhannee achuma turuu kan jedhu amma nuti yookiin waan qabanne kana ammas dabalataan maallaqa walitti qabuu danda'u nurra jira. Maallaqni hangammaatti walitti qabame miliyoona 300 hin caalle kun nama 100 meeqatti wal lakkaa'amuudhaaf piroojeektii guddaa hojjennee jireenya nama kanaa jijjiirra jennee yaaduun rakkisaadha. Kanaa olitti maallaqa mobilaayiz godhuu danda'u nurra jiraata. Maallaqichi erga mobilaayiz godhuu duwwaatu hin ta'in haalli nu gidduutti dhalate immoo mootummaa lamman rakkoo kana waliin wal qabatee dhalate kun immoo akka inni itti karaa qabachuu danda'u lamaan isaayyuu wal cina hojjechuudhaan fala laachuufiitu nurra jiraata jedhamee hojjetamaa jira waan ta'eef dhimma kana akkasitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Hanga sanatti garuu karaadhuma maqabanneen deeggarsa uummataas akkasumas immoo mootummaan waan taasisaa jiru kana taasisuudhaan deeggarree namoonni kun karaatti fufiinsa qabuun akkaataa isaaniitti deebi'anii dhaabbachuu danda'an taasisuun gaariidha jennee ilaalla. Wanti amma deddeebisnees waltajjii keenya adda addaa irratti kaasaa turre waan ta'eef dubbiin kun daangaadha moo miti kan jedhu waan irra deddeebi'ame dubbatamaa tureef dhimmi kun dhimma daangaa miti. Clear. Muummichi ministiraas paarlaamaa irratti kaasanii jiru. Dhimmi dhimma karaa sassaabdummaati. Dhimma karaa sassaabdummaa waan ta'eef sana immoo haaromsa keenyaa booda karaa adda ta'een deemee dhimma Oromiyaa duwwaatu hin ta'in maakroo ikoonomii biyya kanaallee haalli inni itti miidhuu danda'u waan jiruuf sanarratti qabsoo jalqabameen wal qabatee rakkoo dhalate akka ta'e namni hundiyyuu yoo hubate gaarii ta'a jenneeti kan yaallu. Wanti gaariin ammas nu karaan taaneen interpreet goonee walitti dhufeenya hawaasa gidduu jiru akkan balleessine rakkoon kun rakkoo uummata Somaalee fi Oromoo gidduutti kan dhalate kan hin taane
sirriitti hubachuun gaarii. Ummata lamaan gidduu rakkoon tokko iyyuu hin jiru. Abbaan dubbii kanaa ummata horsiisee bulaa kana lamman miti. Horsiisee bulaa kana lamman miti. Horsiisee bulaa kana lamman etuu ta'eetii dubbiin daangaa irratti, bishaan irratti, marga irratti walitti bu'amu, akkittis walitti bu'amu, akkittis walitti araaramu seera qabu. Aadaa qabu waan ta'eef sana miti ajandaa guddaan. Waan ta'eef qabiinsa ummattoota Somaalees haa ta'u kaan nu keessa jiran yoo ilaalu, hawaasni keenya yoo ilaalu, dubbiin kan abbaan dubbii kanaa ordinarii lammiilee keenya ummata Somaaleedha moo eenyu kan jedhu adda baasee ilaaluun barbaachisaadha. Waan ta'eef rakkoon kun rakkoo ummattoota gidduutti dhalate akka hin taane isa yoo ilaalle gaarii ta'a. Kana waliin wal qabsiisee kana ni kaasu barbaadu. Rakkoo kontiroobaandii kana keessatti namoonni maqaan isaanii dhahaman hawaasa keessaas ka'u, caasaan keenyis kaasu. Instituushinii mootummaa gurguddaa waliin walitti makamee ka'u kana isas akkamitti ilaaluun nurra jiraata. Kaleessas har'as ka'aa turee jira. Eenyullee haa ta'u, abbaa taayitaa kam haa ta'u, daldalaa kam haa ta'u, qondaala kam haa ta'u, namni badii keessatti harka qabu, yakka keessatti harka qabu, seeraan gaafatamuun yoomiyyuu irraa deebi'amuun qabu. Gaafatamuutu irra jiraata. Eenyu keenyaaf illee yoo ta'e. Isaaf namoota yakka kana keessatti hirmaatanii fi instituushinii immoo adda baasnee ilaaluun gaarii. Keessumaa immoo as a political leader akka hoogganaa dhaabaatti, akka hoogganaa hooggantoota siyaasaatti dubbii kana adda baasnee yoo ilaaluu baanne deemee maal fiduu danda'a? Amma sodaa dhufuu danda'a isa miti dubbii. Makalaakiyaan kun makalaakiyaa sabaaf sablammoon ijaarame. Jeneraal irraa kaasee hamma tokkoon waraana gadi jirutti kan keenyas kan sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiran hundi keessatti hirmaata. Hundi keessatti qooda fudhata. Hojii gaarii instituushiniin kun hojjeteenis biyya keessattis haa ta'u biyya alaatti ittiin booda. Hankeenya borus nu barbaachisa. Garuu immoo sana keessa taa'anii namoonni yakka hojjetan immoo jiru. Namoonni badii kana keessatti hojii kontiroobaandii keessatti hirmaatan jiru. Isaan immoo seeraan akkitti gaafatamu ilaalamuu danda'u adda baasnee ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif instituushinii kana balleesse yoo jennu maal haa ta'u? Instituushinii himanna moo akka diigamu barbaadna moo isa gochuu qabna moo maali? Waan ta'eef dubbii kana gaarii hin ta'u waan ta'eef adda baasnee ilaalle kana yoo jennu namni kana keessatti eenyullee haa ta'u harka keessaa qabu, qooda keessaa qabu, ofii keessatti hirmaate daldaluu duwwaa miti inni dhaabate ilaalu mataansaa. Ilaalamuu danda'utu irra jiraata. Deemee miidhaansaa hunda keenyaaf. Waan ta'eef kana dhimma instituushinii fi individual criminals adda baasne ilaaluun gaarii waan ta'eef ija kanaan yoo ilaalle barbaachisaadha jedheetaniini kanani ilaalu. Dhimmi jaarmiyaa fi dhimmi badii nama dhuunfaa gargar bahamee ilaalamuun irra jiraata waan ta'eef. Inni kan biraan wanti ka'ee akkaataa hojii raawwachiistuun addawaawii akkaataa baay'ina keenyaatiin qoodi keenya achi keessatti hirmaannaan keenya ta'utu irra jiraata kan jedhamee ka'e gara fuula duraattis irratti mari'achuu hin danda'ama. Cufaa miti. Yoomuu cufaa ta'uu hin danda'u. Cufaa ta'uus hin qabu. Isa ilaaluudhaaf garuu immoo waan asiis immoo ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Waan nu bira jiru ilaaluunis baay'ee barbaachisaadha. Waan tokko duwwaa irratti hogguu rarraan inni kaan immoo akka nu jalaa waan nun taanes ilaaluun gaarii. Inni ilaalamuun akkuma jirutti ta'ee nuti hanga ammaatti warri hirmaataa jirru iyyuu immoo maal godhaa jirra? Inni amma sagal taanee hirmaannu kun saglanumti hirmaatan kun mataan keenya iyyuu
maal godhaa jirraan immoo ilaaluun gaarii. Hojii raawwachiistu duwwaa miti. Koreen giddu galeessaa, mana maree addawaawii, asis dhufne kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaas haa ta'u. Hojii raawwachiistu dhaabaas, koree giddu galeessaa dhaabaas haa ta'u. Maal godhaa jirra nuti? Waan nurraa eegamu, qabsoo taasisuu qabnu hundaa taasisaa jirraa. Yoo taasisaan jiraanne lakkoofsi dabaluun rakkoo kana hiikuu danda'amoo lakkoofsa xinneessuutu rakkoo kana hiikuu danda'an ilaalamuu qaba. Maaliif yoo asuma achi gaafa dhaqu qabattoo isaa hiikkate yoo dhaqe 9 miti 19 yoo gale gatiin qabu. Gatiin qabu waan ta'eef 50 ta'eeyyuu yoo hirmaate faayidaa fiduu hin danda'u. Wanti ilaalamuu qaba. Lakkoofsa duwwaa miti. 9 ta'uu miti 3 ta'ee yoo hojjechuudhaaf ta'e 3 ta'eeyyuu ga'uu danda'a. 4 taanaanuu ga'uu danda'a. Waan qabsaa'uu qabu irratti qabsaa'eeramoo hin qabsoofu. Waan gochuu qabu godheeramoo hin goone. Hojii raawwachiistu duwwaa miti yoo ilaalle hunda guutuu goone ilaaluu qaba. Amma eenyuun yakkuudhaan miti keessa keenya ilaalluu jennee jirra waan ta'eef. Keessa keenya ilaallu waan ala jiru ilaalluu miti. Dura garuu kan nu fayyisu keessa keenya ilaallu. Mana maree ministirootaa keessatti hojii keenya mo'achuudhaan qaamni nuti immoo bakka buune achi teenyeerru jira maal goonee jirra of ilaaluudha san 10 ta'uu 20 40 ta'uu miti 3 taane maal goonee 5 taane maal goonee baay'ee namaa yoo ta'e bara afyaa'ii ta'e abbaan duulaa mana marii hoogganu keessatti teessuma barcumaa yoo ta'e nu ol namni qabu jira natti fakkaatu paarlaamaa keessatti baay'inaaf yoo ta'e wannoo guddaa kan qabu hamma baay'ina sanaa maal goonee jirra achi keessatti amma seeronni tokko tokko wal hubannaa dhabuurraa an paarlaamaan ta'e jedhee deliberately balleesseera jechuudhaaf miti wal hubachuu dadhabuurraati labsiin kun akkas ta'e labsiin liizii akkas nu godhe labsiin maaloo akkas nu godhe qilleensa irra balali'ee dhufne labsiin kun numatu harka baasee murteesse baay'ee isaa maal gooneedha achi keessatti gaheen keenya maal ture maal qabannee achi keessa teenyeet maal gumaachine kan jedhu isatu ilaalamuu qaba. Yoo isan ilaalle fayyuu hin dandeenye lakkoofsi rakkoo keenya hiikuu hin danda'u. Maatariin godhuuf miti rakkoo keenya isa bu'uuraa hiikuu hin danda'u. Waan ta'eef kana ilaaluun baay'ee barbaachisaa. Asis deebi'ee kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti warri biiroo hoogganu seektara hoogganu. Waan gochuu qabnu godhaa jirraa gadi bu'ee hanga anaatti akkasitti ilaalamuu danda'utu irra jira. Anaan dabalatee hundi keenya mana maree addawaawii keessa jiru ilaalaa turre gidduu kana. Mana marii tokko irratti hundi keenyas wal qixa. Ba'aadeen keessaa waltajjii tokko irratti nama 20 dubbata. Namni 20 kun ajandaa mataasaa dubbatatee ba'e. TPLF keessa nama 17. Kaan keessaa akkas nu biraa nama 2 duwwaa dubbatee ba'e. Nama 2. Amma warri miseensa mana maree addawaawii taane badii qabnaadhaaf miti. Yookiin nu gale yookiin nu hin galin. Nuti korees haa ta'u maalis haa ta'u wanti keessatti hirmaannu hundi bataskaana dhaqnee waa dhunganni akka deebi'utti ilaaluun irra hin jiraatu. Wanta nurraa eegamutu jira waan ta'eef. Kanaafuu dubbiin lakkoofsa keessa hin jiru. Kan haaromsatti nu gasheeyyuu rakkoo ta'e hundi keenya warri sadarkaadhaan itti gaafatama dhaaba kanaa fudhannee hojjennu waan hojjechuu qabnu waan hin hojjenneef rakkootti galle. Kana keessaa haa baanu qabsoofne. Amma isa bakkee dhiisnee isa nu keessa jiru. Dura nuti tokkoon hoggansa dhaaba kanaa miseensa dhaaba kanaa libireet ofaa goonu. Inni gajjallaa jiru isa ol jirutti quba qabu, inni gubbaa jiru isa gadi jirutti quba qabu, inni as keessa jiru isa alatti jiru irratti quba qabu qofa hin ta'in dura individually liberate of goonee qabsaa dhugumaan dhaaba kana jechuun dhaaba uummata kanaaf qabsaa goonee ofaa qopheessinu. Wanta ilaalamuu qabu.
malee lakkoofsaaf hoote yoomnutti ta'a. Dubbiin lakkoofsa keessa miti kan jiru. Mudhii keenya deebisne haa hidhan. Sana gochuu danda'utu nurra jiraata yoo ilaalu. Yoo ilaalamuun irra jiraata. Kanatu ilaalamuu qaba waan ta'eef dubbii kana akkasitti yoo ilaalleef gaarii ta'a jedhetanii kanneen yaadu. Maaliif yoo lakkoofsana ta'e isaa tepaanii federaala keessaa asittis kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa fudhattan naannolee jiran keessa kaabinee bal'aa guddaa baay'ee kan qabu mootummaa naannoo Oromiyaa. Amma galmi kaabinee suniyyuu hamma funyaansaatti guutee jira miseensa kaabineedhaan. Baay'ina isaa yoo ta'e gadi yoo buune kaabineen godinaa, gadi yoo buune kaabineen aanaa, kaabineen aanaa kaleessa 12 dabarre har'a 50-70tti yoo baay'ina ta'e. Kaabineen aanaa 50-70tti darzaniidhaan hidhamee jira baay'ina yoo ta'e. Amma dubbiin lakkoofsicha keessaa darzanoonni kun walitti ida'amanii maal hojjetanii? Maal hojjetan? Kaabineen 50 aanaa tokkorra taa'ee aanaa tokko jechuun ganda 11-12 qabdu maal godha? Kaabineen 50 aanaa mitiiti ganda mitiiti gooxii tokko oddate guyyaa guyyaatti to'achuu danda'a. Guyyaa guyyaatti hojjechuu danda'a. Kaabineen 50 guyyaa guyyaatti. Kaabinee 50 kana jala immoo kotonni ilmi adaadaa, ilmi eessumaa, maaloon hin hafne immoo hojjetaa jiru immoo achi keessa lakkoofsan qabu. Maal hojjetaa oola kun? Maal oomishaa oola? Maallaqa uummataa nyaataa jira. Garuu immoo maal outputiin achi keessa jiru? Immoo qallabtanyaatu walitti qabama. Qallabtanyaa dhugaa dubbachuudhaaf. Yoo dubbii kana ofitti deebisnee karaa nu dhukkubsuu danda'u hin laallu ta'an hin fayyadu. Hin fayyadu. Rakkoo keenya ala keessa jiru hiikkachuu hin dandeenyu waan ta'eef. Kaabineen 10 yeroo bulchu yeroo aanaa inuma jira rakkoon. 10 irraa ka'ee 20 soo galu rakkoon inuma jira. 20 irraa ka'ee 50 soo galu rakkoon inuma jira. Amma 100 gashinee nuuf furuu danda'a. Yoo achi qorichi sun qoricha fayyisuu danda'u ta'ee hin jiru taanaan kaabineen 200 jiraate yoo rakkoo hiikuu hin danda'u. Kaleessa sin bu'a uummanni bulchiinsa gaariidhaan har'a sin bu'a. Hin bu'a. Eenyu Oromoodhumatu Oromoo bushaa jira. Numa warra mana kana keessa jirutu ituma Oromoo bushinuuti Oromoo taanee ituma bushinu har'a sin bu'a. Bu'aa jira uummanni. Hin deemu rakkoon isaa achi hin deemu. Inumaa immoo badii guddaan nuti uummata irratti hojjennu riisoorsii hin qabnu. Qusannaadhaan haa fayyadamnu. Hamma danda'amaa ta'etti misooma uummataaf ta'uu danda'u haa hojjennu jenna. Aanaan immoo mataa isaatti mootummaa of danda'e waa hunda hojjetatu miliyoona 40, 50, 80 aanaadhaaf ramadamu keessaati yoon dogongoruu baadhe maamaadaan addana jira. Parsantiin 80, parsantiin 90 recurrent budget, capital budget kan jedhamu xinnoo. Kana qallabtanyaa kan nama taasisu. Hunduu mindaadha. Hunduu durboodha. Hojii adeemsistuudha. Bajeta nuu dhuftu keessaatii waa daandii kiiloomeetira 5 illee hojjennoo taane. Waan bishaan boonoo nama 10, nama 20, 30 dhobaasu hin hojjennu yoo ta'e aanaan gara kamiin uummatatti cobuu kan danda'u. Moo bajeta mootummaa jennee hundi keenya mindaadhaan walii hirreetti jiraan. Hin laallaayi nuti aanaan kana. Godinni kana laallaa nuti. Kunoo nutti dhagahamaa. Har'as rakkoodhuma bajetaa immoo haasofna. Waan ta'eef an dubbii kana gadi qabnee ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Sirriitti ilaaluun baay'ee yoo kana ilaaluu baanne amma ministeera 40 federaalatti yoo ergite nama teessuma 500 keessa paarlaamaatti nama 400 yoo ergite rakkoon Oromoo hiikkachuu hin danda'u. Maaliifan kana kaasaan? Dhaaba cimaa qabaachuu qabna. Dhaaba uummata kana sarfu godhu.
rakkoo sarraa furuu danda'u gochuu qabna jennee inni nuti dubbannu kun dhugumaan keessa keenyaatti hawwina taanaan rakkoon tokkoon hoggansa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo rakkoon tokkoon aanaa keenya keessa jiru hiikkachuu qaba. Rakkoon aanaa yoo hiikkan rakkoon Oromiyaa hiikkachuu hin danda'u. Rakkoon ganda keenya keessa jiru ganda 7,500 keessa jiru hiikkachuu yoo baate rakkoon Oromiyaa hiikkachuu hin danda'u. Hiikkachuu hin danda'u. Ani kana dhaabbanne ilaaluun baay'ee barbaachisaa. Sirriitti ilaalamuu qaba. Amma bajanni keenya nu jalaa dhumuu miti. Gaditti maal akka hojjennu immoo hin beekne. Hammam tokko taanee wal hubannee hojjennaan immoo gaaffii biraadha. Innumti gadi jiru kun baay'achuusuu adawwaa miti. Innumti baay'atu kun mataan isaa hammam immoo wal hubatee dandeettii isaa dhabu, beekumsa isaa dhabu, muuxannoo isaa dhabu hammam waliin hojjetaa jira. Innis rakkoo biraadha. Akka Oromiyaatti fudhannee olaalle immoo Oromiyaa mootummaan naannoo Oromiyaa tokko kun dhaabni keenya gaara hanga gadiitti mootummaan hoogganu kun akkamitti wal hubatee hojjetaa jira gaara amma gadiitti. Inni gadi jiru isa gaara jiru, inni gubbaa jiru isa gadi jiru wal hubatee akkamitti hojjetaa jira. Moo tokko immoo keessa dabarree mootota xixinnaa mandara keessatti uumamuu jalqabanii jiru. Mootota xixinnaa wal hubatee hojjetaa jiru caasaan keenya. Hojii siyaasaa hojjennu irratti, hojii misoomaa hojjennu irratti gaara amma gadiitti wal hubatee hojjetaa jiru. Maaliif wal hubataa jiru? Sirriidhumattis waan wal dhaggeeffatu natti hin fakkaatu. Bara darbe kana rakkoo kiraa sassaabdummaa haa eegnu. Kotorbaandii duwwaa miti. Rakkoo ofuma keenyaan uumaa baane. Kiraa sassaabdotatti naqnee lafarratti uumamaa jiru haa eegnu jennee tarkaanfii fudhachuu gaafa jalqabnu gajjallaatti immoo hiika biraa argate. Lafa bira darbeeti aangoon akkasiin kennamne aanaadhaaf warshaa abbaa baluu qulfii harkaa fuudhaati nuu kennaa. Warshaa abbaa baluu maal qaba? Warshaadhuma kana qulfii harkaa fuutan yoo nuu laattan. Amma sanatti deeme caasaan keenya uummata duwwaa miti. Qabeenya nama harkaa fuudhee mootummaan namatti dabarsu uummatatti dabarsu mootummaa akkamiiti? Zaraafi qabeenya namaa zarafuudhaaf nuti seera mirga qabna. Seerri kana nu hayyamu jira. Isa seeraan hojjetu nuti investimentii irratti tarkaanfii kan fudhan kiraa sassaabdota etuu wayyuu hin hojjetiin maaliin godhiin sona etuu hin dabaliin akkasumatti lafa qonnaan bulaa irraa fudhatanii waggaa 18 kaa'an irraa harkaa fuudhu. Sana alatti nama akkamii harkaayyuu hin tuqne nuti. Gadi bu'ee garuu warshaa namarraa fudhachuudhaaf fedhii akkasii hanga agarsiisamutti dhufu. Anaarkii naannoo seerri keessa hin jiru, seerri keessatti hin hojjenne ta'uu jalqabe naannoon keenya. Eessa nu geessa kun? Waan ta'eef an dubbii kana dargaggeessa waan gaarii hin hojjennu, waan badaa ta'e irratti hojjechuu irratti immoo hin dadhabnu dhugaa dubbachuudhaaf hin dadhabnu. Iddoo tokkotti bulchaan kaabineen dargaggeessa ijaaree lafa kana fudhadhaa har'arraa kaasnee fudhannee jirraa jedhee labsachuu jalqabe namni. Waan akkasiin jiru wanti nuti hojjennu dogoggorri turee fi badiin ture haa sirraa'uudha malee seera alummaan haa babal'atu miti. Hawwii akkasiin qabnu akkasitti deemnes mootummaa taanee dhaaba taanee itti fufuu hin dandeenye. Ilaalamuu qaba kun. Kanaaf wal hubachuu hin dandeenye caasaan keenya. Dhaabni keenya mootummaan keenya wal hubannee hojjechuu irratti rakkoo guddaatu jira nu keessa. Sana duwwaa itoo hin ta'in aanaan maaliif rakkoo aanaa baay'istee akkana hunda keenyatu rakkoo qaba. Naannoon godinni kana keessaan qabu miti. Faashiniin ta'aa dhufe rakkoo ofitti hiiku achitti hiikuu hogguu dadhabu jaarsa ijaarrateeti aballii kaffaleefiiti makiinaa kireeffateeti namni hundiyyuu toora galee salfii qabatee waajjira pirezidaantii dhaabataa oole jaarsi jabana kanaas gaafa minibaasii yaabbatu noormaal finfinnee galee waajjira gaafa dhufu mataatti xaxatee gaabii uffatee
saamsonaayitii keessaa baasee jaarsa biyyaati. Nu dubbisaa jaarsa biyyaati nuti siin jedhe. Yoo dubbisuu baatte immoo waan biraa fuudhee deema waan ta'eef. So akka mootummaatti bar as teenyee Finfinnee teenyee hojii hojjechuu dadhabnee jira. Hojiin keenya jaarsa dubbisaa ooluu. Maal immoo fidee dhufu? Aanaa gaaffii aanaa. Aanaa nu dabala. Oromiyaan aanaa fi godina hanqaaqa. Isa oomishna. Godina kudha meeqarraa kaanee 20 galle. Aanaa meeqarraa kaanee 300 foyii gallee jirra. Amma aanaa daballu maal godhaa jirra? Misooma fidaa jirraa. Hamma godina daballu bajeta uummata kanaa bishaan ittiin hojjechuu qabnu, daandii ittiin baasuu qabnu, mindaatti jijjiiruudhaaf deemaa jirra moo misooma fidaa jirra? Ilaalu namni aanaan nuuf haa banamu. Iddootti namni lafti walirraa fagaatee namni tajaajila dhabee qorannaa gahaa irratti hundaa'ee aanaan gandi godinni barbaachisu hin jiruuf miti kun. Garuu faashinii ta'e. Yommuu aanaan nun taasistan ta'e godina nun taasistan ta'e immoo hiriira nagaa baanaa doorsisuu. Caasaan keenya kana walirratti gorsa. Kana hojjeta. Tokkoon keenya wal sakaallee wal qabannee waan hojjechuu qabnu akka nuti hojjenne nu taasisaa jira waan ta'eef dubbii kana dhaabbanee ilaaluun barbaachisaadha. Hojii wal hojjechisiisuu hin dandeenye. Hojii keenya immoo gadi buunee ilaallu lafarratti hamma nuti dubbannu miti, hamma nuti jennu miti, hamma nuti karoorfanne miti, hamma uummanni barbaade godhuu hin dandeenyu yoomiyyuu. Hammuma karoorfanne nu hojjenna jennee. Waan ta'eef an dubbii kana ofitti deebisne yoo laalle sirriitti yoo laalle keessa keenya dhaabni kun dhaaba mee dhaabbatoota waliin jirru paartii tokko keessa waliin jirru bira wal bira qabne alaalu lakkoofsa isaatiin miliyoona afur kan qabu hin jiru. TPLF-tu miliyoona 4 qaba moo? Dahidantu miliyoona 4 qaba moo? Ba'aadantu miliyoona 4 qaba. Miliyoona 4 kan qabu OPDO. Nama kun bineensa miti. Nama sammuu qabu waa yaadee hojjetu. Takka dhugumaanuu akkuma jennutti dhaabni kun dhaaba dandeettii ga'umsa muuxannoo hin qabnedha jettee moo laal baay'ina namaa duwwaa miti. Mee lakkaa kan kaanis achi darbaate ilaala. PhD namoonni qaban. Maastersii namoonni qaban. Yoo barnoota ta'e BA namoota qaban yoo fudhattee ilaalte lakkoofsi isaa baay'ee. Isa duwwaa miti dhaabni kun dhaaba dullachi walitti qabame miti baay'een isaa dargaggeessa. Eenyu olitti dargaggeessa? Parsantiin 70-80 dargaggeessadha. Yoo wannoo dhaaba kanaa fudhannee yoo laalle lakkoofsaa yoo laalle guddaa barnoota akkan jedhamne sartifikeetii mana barumsaatii dhufuu yoo laalle guddaa baay'ee. Humnaan yoo jenne immoo baay'een dargaggeessi dhaabni keessatti ijaarame yoo jiraatu OPDO. Maayini deliiveriin keenya kan akkas ta'u paaradoks kan isa godhu. Dubbiin kun amma dubbii baay'inaa keessa jiramoo rakkinni kun rakkoo ga'umsaa keessa jiramoo eessa dhukkubni kun ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Rakkoon isaa rakkoo kutannooti. Iddoo kaanittis bara sagal taanee hojii raawwachiistuu keessatti yoo hirmaannu garaagarummaan keenya inni kaan sagal ta'ee dhufe maaliif nu mo'ate nuti maaliif mo'amne sagal taanee kaan waan hojjetuufi akkatti hojjetu ganamaa galgala dhimmamee hin hojjetu yeroo tokkoof hin dagatin halkanii guyyaa waan dhimma isaarratti itti gaafatamuu fudhate irratti eetuun dagatiin hojjetu. Nuti xinnoo yoo hojjenne immoo baay'ee gammanna. Xinnoo hojjenneet baay'ee boqonna. Dubbiin kun dubbii kutannooti. Kutannoo keessa jira. Xiiqii keessa jira rakkoon keenya malee baay'inni nutti hafee miti. Yoo dhuguma Oromiyaa hoogganuudhaaf hoo ta'e dandeettiin dhaaba keenya keessa jiru mootummaa keenya keessa jiru xinnaa ta'ee miti. Dandeettiin nuun hanqatu miti irras xinnaa ta'ee miti inni harka jiru.
garuu jiru wanti xabbeef yoo deemte hin bu'a uummanni gadittis eessattis hin bu'a. Maali ni dubbiin kun abaarsa moo cubbuu maaliiti dhaabbanni ilaaluu danda'u nurra jira. Kana sirreessuu danda'utu nurra jira. Malee dhaabni kun of cimsuudhaaf wanti ni taasisaa dhufe rakkinni inni qabu badiin inni qabu akkuma jirutti ta'ee garuu wanti salphaan dhaaba kana cimsuudhaaf ijaaruudhaaf wanti hojjetame waan tuffatamuu miti. Tokkummaan jedhamu kun maa inni tokkummaan kuni jettanii kan kaasan Abiyyi sirriitti deebisee jira. Kana irratti namni clear ta'uu qaba. Tokkummaa jennu tokkummaa Oromooti. Waa'ee OPDO dhaabbata diimokiraatawaa uummata Oromoo tokkummaa Oromoo ijaaruudhaaf kan inni qabsaa'e. Fedhii faayidaan Oromoo akka inni eegamuuf biyya kana keessatti kan inni qabsaa'e. Kana irratti namni doktiriinii keenya maaloo keenya falaasama biraa keessa galu we have to be clear tokkummaa Oromoodhaaf kan nuti hojjennu. Uummata kana tokkummaasaa finnee tokkummaasaa uumnee misooma barbaannuuf hojii barbaannuuf gara sanatti irree humna walii ta'ee hin hojjetu taanaan akkamitti biyya tiraansfoorma goona akkamitti jijjiirama diinagdee finna. Tokkummaa Oromoo cimsuu jechuun maa inni hiikni isaa tokkummaa Itoophiyaa cimsuu jechuudha. Tokkummaa Itoophiyaa cimsuu jechuudha. Hiika biraan qabu. Amma immoo isa haa dhiisu haa tursiifatu. This is the principle OPDO keessa umayyuu tokkummaan jiraaye. Maaliif sodaannan maaliif tokkummaa jenne waan maqaan isaa bareeduuf miti tireetii guddaa waan nu ta'uudhaaf. Nuuf tireetii guddaa waan nu ta'uudhaaf dhiisaati waan hawaasa keessa jiru mee dhaaba keenya keessatti fudhadhaa ilaala amma namni bulchaa ta'ee aanaasaa ala ba'ee iddootti dhalate iddootti handhuurri isaa awwaalamee ala ba'ee hojjechuudhaaf fedhii qaba. Environmentiin akkasii jira Oromiyaa keessa deemnee dhufnee dhiphachaa dhufnee Oromiyaatti galle dhiphachaa dhufnee godinatti galle dhiphachaa dhufnee aanaatti galle gosatti galle eessa deemna kanaa walmee. Kaabinee 50 kana keessa abalu godina biraadhaa dhufe jennaan ija maaliin kan laalamu rakkoo nu keessa jirudha. Daayivarsiitiin nu keessa jiru mataan isaa baay'ee hin laallu malee amantaan yoo garaagarummaa lakkoofne wanti lakkaa'amuu danda'u kuma tokkoof tokko gosa of fudhattee ilaalte madda garaagarummaa ta'uu danda'a. Amantaa fudhattee ilaalte madda garaagarummaa ta'uu danda'a. Iddootti dhalatte bahaaf lixa ta'uun madda garaagarummaa ta'uu danda'a. Chaalenjis nu godhaa jira. Dhaaba keenya chaalenji godhaa dhufee jira kun. Dhaaba kana keessatti tokkummaa cimaan ilaalcha tokkoon lapheedhaan tokkummaa cimaan hanga dhufiinitti uummata kana keessatti tokkummaa cimaan dhufuu hin danda'u. Saba kana keessa tokkummaa cimaan dhufuu hin danda'u. Biyya kana keessa tokkummaa cimaan dhufuu hin danda'u. Kanaaf tokkummaa kan nuti jedhaa jiru. Waa biraadhaan miti. Jiraachuutu irra jiraata kun waan ta'eef. Kanaafuu ideoloojiin keenya jijjiiramee miti torri keenya jijjiiramee miti abbaan barbaade kana jijjiiruu hin danda'u. Qaamni kana bu'uureesse utubaa kana dhaabe hin jira abbaan barbaade kana irraa sharafuu diiguu hin danda'u. Sanarraa dibeet godhuu hin danda'u. Garuu wanti jedhamuuf wanti jedhamaa jiru kan akka inni ta'e ani sirriitti ilaalaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Gaaffiin bulchiinsa gaarii ammas deddeebi'ee chaalenji kan nu godhaa jiru akka dhaaba keenyaattis maaliif rakkoon gavarnaansii kan deddeebi'e nu mudatu jennee olaal rakkoo bulchiinsa gaarii riifoormii duwwaan hiikuu hin danda'u. Bulchiinsa gaarii jechuun teeknikaalii karaa adda ta'een hojjechuudhaan hiikamnu is politikaal dhimma guddaa dhimma siyaasaati. Rakkoon bulchiinsa gaarii maali rakkoon kana keessatti dhalate? Inni tajaajila kennu tajaajilamaa
yeroo barbaade laatee fi yeroo barbaade kan dhowwatu. Inni tajaajila kennu tajaajila maarraa yoo barbaade akka shaqaxaatti maallaqaan kan itti gurguratu. Inni bitatu sun immoo fala dhabee kan inni irraa bitatu maali? Rakkoo tokko jira jechuudha. Inni tajaajila kennu kun indispensable power qaba jechuudha. Aangoo eenyu wajjiniinuu wal qixxaachuu hin dandeenye qaba jechuudha. Hiika biraan qaba. Yoo barbaade gurgurachuudhaaf, yoo barbaade laachuudhaaf, yoo barbaade dhowwachuudhaaf aangoon hunduu harka jira jechuudha. Dubbii kana riiformiidhaan hiikuudhaaf wanti nu yaallu akkuma jirutti ta'e itti fufuu kan qabu ta'e politikaalis ilaaluu qaba. Uummata empower godhuu danda'uun gaarii. Uummata empower. Nuti warri aangoo qabnu mootota xixinnaa taanee bakka bakka jirru akka barbaane namarratti murteessaa taa'ii ka'e jecha adabaa deemuu danda'u nurra hin jiraatu. Aangoon uummataas irreen uummataas cimaa dhufee dhaabbadhu jechuu ni danda'u qaba. Kanarratti hojjechuu qabna akka dhaabaatti yoo rakkoo bulchiinsa gaarii maal jennu kana eegin bulchiinsa gaarii duwwaa miti. Rakkoo kiraa sassaabdummaa hiikuudhaaf yoo ta'e uummata empower godhaa deemuun barbaachisaadha. Empower godhuu qaba. Power baalaansii keenya xiqqoo sirreessaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kaanis dabarsinee laannee deebi'ee kan caasaa mootummaa dhaaba gaayid godhu tun ta'in dhaabni gara barbaadetti gara imalaa jirutti gaayid godhee akka inni itti deemuu danda'u sanaaf immoo aangoo guutuu kan qabu garuu immoo abiyuuz akka inni hin goone abiyuuz akka inni hin goone uummata aangessaa deemuun hawaasa aangessaa deemuun barbaachisaadha. Rakkoo fuulda'aa ta'e kan nuuf fiduu danda'u kana duwwaa malee riiformii ganamaa galgala ogeessi waraqaa irratti barreessu duwwaadhaan hiikkachuu hin danda'u. Ija kanaa yoo ilaalle politikaal dubbiin kun dhimma siyaasaa guddaa deddeebi'ee yeroo dheeraadhaaf chaalenji nu godhaa jiru waan ta'eef dhimma kana akkasitti yoo ilaalle gaarii ta'a jedhetaniin kan ilaalu. Kan biraan deddeebi'ees ka'aa ture kan ka'aa turee fi ani yaada irratti kennuu barbaadu waa'ee sirna federaalizimii kanaati. Sirna kanarratti bubbeen qilleensi samoona tokko dhufu olii gadi nu raasuun irra hin jiraatu. Sirna kana ofii feenee barbaanne gatiitti kaffallee sirna hundi hundeessine. Sirni federaalizimii kun nuu ta'a nuu mala jenne duwwaa itoo hin ta'e waan biyya keenya keessatti shaakalame waan addunyaa irratti argame hin beekne itoo hin ta'in haala addunyaa soo laalle biyyoonni baay'een yeroodhaa gara yerootti sirna kana fudhatanii simatanii kan itti jiraataa jiran bu'aatti argataa jiran caaseffama feel godhaa jiru miti muuxannoo addunyaa irratti soo laalle. Sirna federaalizimii kanarraas immoo wanti dagatamuu qabu rakkoon taateewwan bakka bakkatti ta'an piikcharii isa guddaa sana balleessuun irra hin jiraatu. Fayyadamnee jirra. Hanqina sirni federaalizimii kun qabu tokko lamaan qabsoofne akka inni sirraa'u taasisuun barbaachisaadha. Kana keessatti rakkoon hin jiru miti hin jira. Tokkoffaa amaluma sirnicha irraa kaasee rakkoon hin jira. Sirni federaalizimii continuous negotiation debate barbaada. Akkasumatti ofiin sirna cimaa sirna hanquu wayii hin qabne of taasisuu hin danda'u. Amaluma sirnicha irraati. Maaliif diversity keessa jira. Diversity kunis interestii diverse ta'e qaba. Interestii adda addaa qaba. Hundiyyuu kanaaf xarapheezzaan yookiin teessoon galmi yeroo hunda dhimma faayidaa mataa kee irratti itti wal falmitu itti dubbatu jiraachuu danda'u qaba bal'achuu qaba cimuu danda'utu irra jiraata. Yeroodhaa gara yerootti interestii hin cinne yeroo tokko deebi'een dhaabbanne jira waan ta'e diversity kana keessa kun akka inni jiraatu godhuu qaba. Sana keessattu nuti akka dhaaba keenyatti bargaining power cimsaa deemuun nurra jiraata. Dhimma interestii mataa keenya irratti humna ittiin bargain godhuu dandeenyu interestii keenya itti caalmaatti promote itti godhuu dandeenyu humna akkasii qabaachuudhaaf of cimsaa of jabeessaa deemuu danda'u nurra jiraata.
kana keessatti intrastiin keenya kan eegamuu danda'u sirni kun kan inni cimaa deemuu danda'u dubbiin jiru sirnicha irra otoo hin ta'in akkaataan nuyi sitti qabsoo akkaataa raawwii isaa irratti malee sirnicha irratti rakkoon hin jiru. Dubbii kana haaromsa keenyatti maaltu nu gashe rakkoo waan jiruuf rakkoo viidiyoo duwwaa miti TPLF bira rakkoo jira Ba'aadan bira rakkoo jira Dahidan bira rakkoo jira rakkoo waan jiruuf haaromsatti galle hundi keenya rakkoo keenya keessaa dhiqannee ba'u hundi keenya iyyuu maaliif biyya kana hoogganuudhaaf itti gaafatamummaa fudhannee warra hooggannootaan rakkina keenya keessaa baanee karaa qulqulluuf haqaa qabannee hoogganu hojjechuutu nurra jiraata waan ta'eef garantiin keenya immoo qabsoo wabiin keenya kan karaatti deebisu kan maal godhu qabsoo yoo qabsicha cimsine duwwaa malee kan bileem gochuu duwwaadhaan isa booda maaltu dhufa ish haala mee namni mana kana keessa jiru 2000 obbo Kabbadaa kan jedhamu kun cubbuu qaba nama miti nama keessaa ba'eeyyu seexana too jedhe walii galee namni kun isa bona booda maaltu dhufa maaltu akka nu dhufu barbaada yeroo haaromsa gaggeessinu qabsoo kana haafiniin sun yoo jennu maanni kan nuti barbaada sirna geeddaru sila abiyyi sirriitti ibsee jiru abiyootiidha moo kan nuti gaggeessaa jiru riivolushiniidha moo riiformii clear ta'uu danda'utu nurra jiraata tokko mooqitaadhaan maaliin wanti baay'een akkasiif achi nu raasu baay'eetu jira waan ta'eef maali kan nuti barbaadu riiformiin kun maali akka dhaaba keenyaattis dhaaba cimaa taanee ummata keenya sarba godhuu dandeenya gaaffii ummata keenya deebisuu dandeenya akka addaattis adda cimaa taanee qulqulluu taanee biyya kana intarastii biyya kana eegsisuu biyya nagaa qabdu taasisuu biyya rakkoon diinagdee ishee hiikkataa deemu taasisuu sana godhuudhaaf immoo riiformii cimaa ofirratti gaggeessuu qabna. This is it. Revolutioniin biraan jiru. Riiformiin kun lafa bu'ee dhugumaan akka inni hojjechuu danda'u taasisuu qabna. Ofirrattis hogguu labsinu. Haaromsi keenya haaromsa maqaa miti. Haaromsi keenya haaromsa dhaadannoo miti. Dhugumaan haaromuudha yoo jennu dhugumaan riiform of haa goonu. Waan ta'eef an dhimma kanarratti clearly maal barbaanna waan tokko yoo goonu maal barbaanna nuti utaallee ajaddaan abbaan barbaade uumettis haa ta'u utaallee wanti nu itti gallu hin jiru. Dura lakkoofne eessaa kaaneet maal barbaanna eessa ga'uudhaaf namni kana hin beekne iddoo qubatu hin beeku rakkinarra qubatamu bal'inarra qubataan sana destinii isaa namni kaalkuleet godhe biran geenye ofumaa kan qilleensi gara barbaadetti isa oofu maal barbaanna maaliif haaromsi kun maaliif wanti nu hojjetaa jirru kun akkasitti kan nuti hojjennu maal argachuudhaaf maal barbaachaaf ifa ta'uu danda'utu irra jiraata. Tokko itti bulluqni bakkee kana keessa jiru baay'ee wannoodha waan mooqqitaan bakkee kana keessa jiru xinnoo karaa qabachuu qaba. Karaa itti deebi'uu qaba. Akka nama siyaasa hoogganuutti, akka nama biyya hoogganuutti mooqqitaa keessaa baane haa bulluqus haa qorrus gidduu dhaabbannee ilaaluudha bitaaf mirga dubbii. Yoo kan bulluqu wajjiniin bulluqna taane, yoo kan qabbanaa wajjiniin qorrina taane hin ta'u. Hoogganuu hin dandeenye. Baalaansii isaa eegne eessatti akka deemnu nuu galee barree karaa irra deemnu sanarraa immoo maal argachuudhaaf kan jedhu yoo kaawwachuu baanne utaallee itti gallee hin ta'u wanta dhufaa jirutti wanta gamaaf gamanaan ka'utti utaallee bakka hunda galuudhaan biyya hoogganuu hin dandeenye. Ifa ta'uu danda'utu irra jiraata waan ta'eef kan nuti barbaannu jijjiirama haqni qabeessummaan dhugaan jiraate ittiin hojjennu ittiin hooggannu akka inni uumamuudhaaf. Maaliif tokko gaafatti maaliif ganamuma kana kaatanii bilisummaan labsitanii kan jedhus jiru. Maa inni mataan isaayyuu.
wanti nuti arrest hin godhin biyya kana keessatti keessumaa Oromiyaa keessatti ajandaa rakkinas maalis akka abiddaatti irra dibne keenya malee hin dhaamsinu. Ajandaa nuti qabanne kaayyoon siyaasa nuti qabanne kun Oromoo kan hin fayyadne sirrii miti kan maaliif dibeet hin goone hin fayyadamu fayyadu waan nuyi jennu kun wanti bilisummaa jedhamu kun hin fayyadamu hin fayyada akkamitti taktikaal godhuu danda'ama biyya kana keessatti haala qabatamaa Oromiyaa biyya kana keessa jiru keessatti wanti kaalkuleet godhame laalamni hin jiru bara siyaasas yoo ta'e lamaaf lama dirqama afur yoo ta'uu baatellee sadiis shanis ta'uu akka inni danda'utti kaalkuleet gochuu hin danda'ama. Is it really practical? Haasa'uu qabna waltajjii irratti eenyu abbaa kam wajjiniin haa ta'u yoo kana ta'uu baate waan ifa gootee irratti walii galtee wal amansiiste karaa tokkotti deebisuu qabu cal jettee hunduu akka gabaa wal faana yoo deeme eessa akka ga'u hin beeku waan ta'eef waan nu fayyadnes waan nu fayyadus walitti maknee deemna yoo ta'e nu fayyadu waan ta'eef clear godhuu danda'utu nurra jiraata. Clear goone waan irratti walii galle sana irratti immoo dhaabbannee sanaaf hojjechuun barbaachisaadha. Wantoonni nuu galeessa ta'u nuun galiis wal makatan baay'ee waan jiraniif. Fakkeenyaaf akka dhaaba keenyaatti amma jalqabnee jiru. Eessaa kaanee eessa deemna? OPDO'n kun miliyoona 4 jenna, mootummaan Oromiyaa jenna, uummata guddaa, naannoo guddaa, dhaabni mootummaa kana hoogganu eessaa ka'e eessa deema? Reef tarii sadarkaa kanatti dhaaba keenya keessatti isa jalqabaa fedhee tayyaadha. Istiraateejii waggaa 10 qopheessinee jirra amma. Rakkoo kana keessa dhaabbanne. Dhaabni kun waggaa 5 booda eessa ga'uu qaba? Sana booda 10 booda eessa ga'uu qaba? Sana immoo dizaayin godhuudhaaf waggaa 20 wayi maal keessa dabarree dhufu? Detail analysis karaa saayinsawaa ta'een karaa kontekstii Oromiyaa fi dhaaba keenyaa ilaaluu danda'uun sirriitti hojjetamee jira. Rood maappii irra deemnu garamitti akka imallu yoon qaban ajandaa guyyaa guyyaatti uumamutu keezotatu maaneej nu godha. Keezotatu nu hooggana waan ta'eef keezota bira dabarree waggaa 10tti eessa ga'uu qaba dhaabni kun isa jalqabaaf hojjennee jira. Qabaachuun dirqama keenya waan ta'eef eessa deemaa jirra nuti? Maaliif har'arra dhaabannee alaala? Har'arra dhaabannee amma kaayyoo keenya dubbannaa maaloo keenya dubbannaa kan jennu eessatti dubbannee beekna waa'ee kaayyoo keenya? Hin lallabne malee yoom dubbanne? Dubbachuu jechuun afaaniin sirba sirba'anii yookaan geeraranii ba'uu miti. Laphee namaa keessa bu'ee jira. Sammuu namaa bitee jira. Waan inni dubbannu sun laphee namaa bitee jira. Kaayyoon nuti jennu kun hejmaniin dhaaba kanaa warraaqsa kana hin jiraa uummata keessa mee lakkaa har'a hin jiraa? Hin jiru. Rakkoo jiraa jechuudha. Kaayyichatu rakkoo qaba moo akkaataa itti nuyi gurgurrutu rakkoo qaba? Isa kan laalamuun irra jiraata. Hin jiru duwwaa isinitti fakkaati. Dhiisaa jaarsolii, dhiisaa jaartolii, jenereeshiniin umurii keenya keessatti dhalate. Dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo biyya kana to'ate mootummaa ta'e biyya kana Oromiyaa yeroo inni bulchuu jalqabetti ijoolleen dhalatte keejii keessaa baate har'a yuunivarsiitii xumurtee jirti. Jenereeshinii tokko horee jira dhaabni kun umurii isaa keessatti. Jenereeshiniin dhaabni kun umurii dhaaba kanaa keessatti dhalatee yuunivarsiitii giraajeetu godhe har'a eessa jira? Eessa kan inni jiru? Si harka jira? Nu harka jira? Inumaayyuu galagalee number 1 enemy kan nu godhate sana. Enemy. Hejmaniin dhaaba kanaa eessa jira? Gurguree jira siyaasa isaa dhaabni kun. Dhiisi jenereeshinii fudhachuu haa dhabu. Gaafa nuti rakkannu maallaqa baankii geessite seef gaafa kan gootu gaafa rakkattu rakkina kee akkasii qaqqabuuf. Mindaa kee irraa parsantii 5, parsantii 2, 10 seef kan gootu gaafa rakkatu. Gaafa dhaabni kun rakkatee rakkoo keessa galu waan inni waggaa 20 biilli godhaa dhufne dhuguma hejmanii dhaaba kanaa lafa qabsiisaa dhufne yoo ta'e akka seeviingii maallaqa baankii keessa gashannetti attamitti ji'a tokko waggaa 2 nu baatee deemuu dadhaba.
yoo dhuguma raacatii lafaa qabna ta'e hin jiru lafarra hin jiru. Political marketing akkitti nuyi marketiitti gashinee siyaasa keenya itti gurguraatu rakkoo qaba. You have to change. Sana geeddaruu qabna akkitti gurguru hejmaniin dhaaba kana yoo dhuguma kaayyoon kun dhugaa ta'uusaa itti amanne fudhanne faayidaa kan qabu uummata kana kan jijjiiru taana taan gurguruu danda'u qabna. Karaa akkaataan itti gurguramee gatii argamsiisuu danda'u. Hin gurgurre hanga ammaatti. Bakka gurguriin itti gurgurtee gabaa keessatti bakka hin argaminitti kaayyoon keenya akkamii? Doktiriiniin keenya kun akkamii waan nurra jiramoo hin jiru? Galma abbaa gadaa keessaan baala. Galma abbaa gadaa keessaan baala. Oduu duwwaadha nu gidduutti. Waan ta'eef dubbii kana dhaabbanne ilaaluu qaba. Maaliif jenereeshiniin nuti uumne maaliif nu jibbaarra? Waan hojii dhabe duwwaadhaaf nu jibbamoo waan biraa rakkoo biraa jira. Kritikaalii kana analaayiziin goonu taanaan nuti dhaaba siyaasaa miti. Dhaaba biyya hooggannu miti. Qeerroon maali? Diina jedhee immoo fudhata. Qeerroo jechuun dargaggeessa jechuudha miti afaan Oromootiin. Miliyoona 6 diina godhatte eenyuun bushuufati? Eenyuun bushina? Inumaayyuu immoo emerging generation leegaasii dhaaba kana hundi keenya asin turu. Abbaan duraa generation isaa fixatee asirraa ba'ee amma achi taa'ee jira. Lammaanis bor asii ka'ee achi taa'a. This is natural. Natural uumaa kana geeddaruu hin dandeessu. Garuu leegaasiin dhaaba kanaa itti laffa'aa jiru itti laffa'aa turre eenyu kanatti fufsiisuu danda'u? Dargaggeessa kana. Dargaggeessa kana. Dargaggeessa kana lafaa dhufaa jiru leegaasii dhaaba kana nu irratti laffaane itti laffaane kana fuudhee deemu kana bakkee keessa keessee qaama wahiif laattee eenyu kallee jillee wannoo godhuu danda'u hin danda'amu. Hin danda'amu. Humni kun humni akka salphaatti ilaallu miti. Dhiisaa leegaasii keenya kanatti fufsiisu miti. Immediate danger nu diiguudhaaf. Nu fuuldura dhaabbatee rasaasa nyaachifamee jiru. Dhuka'uudhaaf kan qophaa'ee jiru yookiin si ajjeesuudhaaf yookiin si madeessuudhaaf rasaasa nyaachifamee wannoo nyaachifamee jiru. Kan akkamittiin deebisnee humna misoomaa humna keenya gooneet hojjechuu dandeenyaa itti yaaduu qabna dhaabbannee. Itti yaaduu danda'u nurra jiraata. Dargaggeessa duwwaa miti. Mahayyim biyya geeddaruu hin danda'u. Wallaalaan biyya geeddaruu hin geeddare addunyaa irratti. Hayyoota keenya idea makers qoratee maal godhee yaada haaraa nuu fiduu danda'u. Humna keenya dabalataa goonee hojjechuu danda'u nurra jiraata. Abbaan qabeenyaa keenya inni maallaqa qabu misooma keenya keessatti abbaa qabeenyaa misoomaa ta'ee oomisha misooma kana keessatti gumaachuu danda'u humna keenya ta'e akka inni hojjetu taasisuu danda'u nurra jiraata. Nuti hawaasa keessaa irraa kunnee hawaasa muraasa duwwaa bushuudhaan miti kaayyoon keenya. Waan ta'eef yoo kana ta'uu baate siyaasa keenya gurguruu hin dandeenyu, siyaasa keenya bu'aa qabeessa ta'uu hin danda'u. Waan nuyi yaadne kun galma ga'uu hin danda'u. Totally shift godhuu danda'u nurra jira. Shift gochuu danda'u. Wanti amma walitti nu simuu dadhabe akka uffata namatti lakkaa'amee hin hodhamne yookiin harki dheerate yookiin inni tokko gabaabbate nu rakkisaa jiru. Hawaasa jijjiiramaa dhufaa jiru kana keessatti duukaa jijjiiramaa deemuu dadhabuu keenya. Daayinaamizimii yeroo dubbisnu nuu gala yoo laallu yoo namni dubbatu nuu gala qabatamaa isaan laallu jijjiirama guddaa jira hawaasa keessa. Dhiisaati ijoollee jenereeshinii keessatti dhalattee yuunivarsiitii giraajuweet goote dhiisaati qonnaan bulaan innumti masarata timirtii kaleessa masarata timirtii keessaa ba'ee harkatti fuune har'a baay'ee deemee jira. Aksesiin odeeffannoo addunyaa aksesiin barnootaa bal'aa geeddaramee jira. Dabballee yoo taate bulchaa yoo taate akkaataa waggaa 10 har'aa miti waggaa 5 7 har'aa dubbattutti hojjettutti hojjettee dubbattee hoogganuu hin dandeessu hoogganuu hin dandeessu. Hin dandeenye. Clear ta'ee dhufaa jira.
dhugaadha, dhaaba guddaadha, miseensa guddaa qabna. Garuu wanti wal simuu hin dandeenye nu gidduus hin jira. Tokko tokko Oromiyaan kun hamma kana ga'u ituu humna hin godhatiin, muuxannoo hin qabaatiin bushuudhaaf fudhanne waan ta'eef rakkoon nuti waggaa 20 kana keessa dabarsine hoggansa keenya, miseensa keenya baay'ee isaa har'a irra ga'e dilallaasa godhee jira. Akka inni dilallaa'u. Dhiisiiti waa biraa sokkeetti yoo keessa hin dhaga'u tokko tokko. Dhaga'uu hin danda'u. Hin dhaga'u. Kanaaf amma galma abbaa gadaa keessatti dubbanna. Galma abbaa gadaa keessaa hubaan aanaa ga'uu fi godina ga'uu miti. Magaaluma Adaamaa keessatti qilleensa irratti bada kan jedhamu kanaaf kiisii keessatti fudhatee deemuu hin qabu. Badoomina isinitti fakkaatiin kun diilallaa'e waggaan 20 guddaa rakkinuma baataa, rakkina odeessaa, rakkina tutti odeeffamaa, rakkina hiikuu keessa rakkinuma waa hundi isaa jireenyi isaas rakkina, maaloo isaas rakkina. Deemee diilallaa'u duwwaatu hundi cabbii nu taasisa. Kanaaf amma yoo itti dubbattes miti itoo ija isaa fuuldura teessee boossees itti dhaga'amu takka takka. Kuni jira. Nu keessa jira. Garuu immoo haalli bakkee keessa jiru, harri hawaasa keessa jiru immoo jijjiirameera. Sokkeera nu gate. Kan nuti dura buunee hooggannu otoo hin ta'in unuunu nu gatee deemee jira. Waan bar nu arganii fi dargaggeessi iddoo tokko tokkotti isinumti warri bulchaa taatan, kaabinee taatan kun carraatu isin fide malee barcuma sanarra taa'uudhaaf waliin haa dorgomnu abbaa darbee barcuma kana qabachuu qabu haa laallu kan jedhan waan nu laalaniif waan diina ta'an wannoo ta'an duwwaaf isinitti fakkaati sirriitti waan nu laalaniif. Har'a bar hooggansi keenya dargaggeessatti ba'ee yuunivarsiitii dhaqee mariisiisuudhaaf hin sodaatu. Hin sodaatu. Kanaaf warri ittiin qeerroo jedhamtu kun warri ittiin akkasitti ijaaramte kun jedhee quba kan itti qabu maaliyyuu haa ta'u maaliif konfronti godhuu dadhaba. Xinnoo gaaffii waan jiruudha. Hammeenya miti. Waan ta'eef dhaabbannee ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kanaa achitti bulchaa taanetti fufuun hin danda'amu. Hin danda'amu. Hoogganaa taanetti fufuun hin danda'amu. Akka dhaabaattis dhaaba ufiin hoogganaadha ufiin jennu hoogganaa dhugaa dhaaba uummata kana hoogganu taanetti fufuu hin dandeenyu. Waan ta'eef an dubbii kana dhaabbannee sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Amma opiidiyoo cimaa nu ta'a, opiidiyoo maaloo nu ta'a, eenyuuf ta'uu hin danda'u. Eenyu waan akkasii kana wal ho'isuu chaarjii wal gochuu keessa haa baanu. Sila kaasee jira. Isin duuba jirra, isin fuuldura jirra, isin dura waan akkasii kana keessa haa baanu. Wal ho'isuu keessaa baane an qabsaa'uudhaaf qophaa'een jira. Yoo ati tokkoon kee qabsaa'uudhaaf hin qophoofne tokkoon kee qabsaa'aa cimaa yoo hin taane opiidiyoo cimaan dhalachuu hin danda'u. Hin dogongoriina. Opiidiyoo cimaa Finfinnee keessatti uumamuu hin danda'u. Magaalaa Adaamaa keessatti uumamuu hin danda'u. Opiidiyoo cimaan uumamuu kan inni jalqabu ganda Abaluu jedhamtu irraatii jalqabuu qaba. Opiidiyoo cimaa uumuudhaaf tokkoon miseensa dhaaba kanaa kaardii dhaaba kanaa qabu irraa jalqabuu qaba. Malee warqineen yookiin abiyyi fuuldura kana waan ta'eef isin nu jabaadhaa daraa keessan. Inni kaanoo maal hojjettati? Inni sun maal hojjeta? Qabsaa'u. Eenyurraa adda ba'ee jabeenya addaa qabaachuu hin danda'u. Inni kamis haa ta'u, inni kam jabaataa cimaa kan ta'uu danda'u dhuunfaasaadhaan jabaataa ta'uu hin danda'u waliin yoo ta'e duwwaadha. Kan immoo yoo ta'u hojjennu agarree jira. Isinitti nima. Waggaa 2-3 kana keessa banneerra dhuguma dubbachuudhaaf. Nuti har'a carraa waan nu fide har'a hoogganaa taaneedhaaf of faarsuuf miti. Nama kaleessa hoogganaa tureedhaaf yakka itti fe'uudhaaf miti. Walumaan hoogganaa turre waggaa 20 kana waan ta'eef. Gaafa dhaabbanne ciniinnanne qabsaa'uu jalqabnu iddoo diigamnetti deebinee dhaaba of goonu. Diigamne irra bara waggaa 2 irraa jirra nuti. Namoonni as keessa jirtan bulchaa taatanii jirtan mana waamantaan kan dhuftan baay'ee jirtu bara. Mana isaatii waamame adaraa koottuu jedhamee kan waamame. Fiikshinii miti kun waan nu keessatti ta'e fagoos miti waggaa
darbe kana keessa akka mootummaatti maal qabna nama of keessatti horannee ijaaraa dhufne waan hin qabneef namoonni as jiran baay'een isaanii yuunivarsiitii irraa waamne kottuutu biiroo kana hoggana daraa kee biiroon beekne maqaa isaa iyyuu dhaga'ee hin beekne hogganaa jira tokko tokko dhufee kana asii akka midhaan kadhattu walitti guurreeti garuu dhaaba keenyatti immoo lubbuu horuu dandeenya. Har'a akkasitti teenyee haasofne turre dhiisaa kan bira. Hoteela keenya dhaqnee hirriba keenya rabnee dhufnee guyyaa 3-4 galma abbaa gadaa keessa teenyee akkas ture environmentiin waggaa 2 har'aa keessa dabarsine nati. Har'a kaabineet as gabbaa'ee dadhabaas du'aas maalos hanqina isaa qabaatu naannoo irraa kaasee gaditti sadarkaa kanatti turre maaltu fide kana ummanni kaleessa dhagaadhaan nu bira darbachuu bira darbee ijaan nu laaluudhaaf akka diinaatti nu ilaalaa ture har'a taa'ee galagalee nu waliin yogguu haasa'u OPDO dhaaba kana mootummaa Oromiyaa inni jedhu kun qorichaan finne kana maaltu fide kana qabsootu fide gaafa dhaabbanne qabu nama tokko nama lama isinitti hin fakkaatu namni akkasitti of ilaalu yoo jiraate gowwaa of gowwoomsuu qaba tokkoon qabsaan dhaaba kana dhaabbate rakkina sana keessatti ejjechuu gaafa jalqabu xinnoo hojjechuu gaafa jalqabu haala kana jijjiiruu jalqabe haala kana geeddaruu jalqabe dhaaba keenya miti deebisne lubbuu kan itti horre mootummaa keenya duwwaa miti lubbuu kan itti horre rakkoo kana keessa dhaabanne hojiin nuti bardeen gaddaa hojjetaa ture lakkaa hojii misoomaa piroojeektota irratti dargaggeessa miliyoona 1.2 seenaa keenya keessatti yoom hojii qabsiisne beekne waggaa 20 kana keessatti maaltu fide kana iccitiinsa maali gaafa dhaabban gaafa onnan gaafa qabsoo jalqabnu waggaa 3-4tti miti waggaa tokko ji'a muraasa keessatti haala jijjiiruu akka dandeenyu agar kana nu barsiisa gaafa qabsoo muuxannoon keenya har'a raacatii ummachuu jalqabne waa lafa kaawwachuu jalqabne waa seef godhuu jalqabne ilaalaa jeequmsa Oromiyaa keessatti ta'aa jiru gaafa gibirri dhufee jedhamu asii namni waa jedhu inni durumaanuu qabattoosaa deebisee ni dhanne deebi'uu jalqabe haala laalee eenyu nurraa deebise gibirri dabalamee jira caasaa keenya deebisee miti uummata nurraa deebise jeequmsa sana gaafa qubeen akkas ta'e qubee keenya gurgurate OPDO'n jedhame asiin afarfamu asiin namni kaka'u gaafa jalqabu eenyu nurraa deebise caasaa keenya uummatatu nurraa deebise dhaabbannu nus cal jennee immoo akka muka gogaa dhaabannee ilaala iddoo dogoggora qabnutti sirreessina kunoo sirreessineerra irreecha baranaa nutu kabaje nagaa taasise gumaachi keenya gumaachi mootummaa yoo jiraate illee ummanni waan nu hubachuu jalqabeef waan nu ilaaluu jalqabeef hin jeeqnu jara kana jedhee waan amaneef miliyoona 1 miliyoona 2 miliyoonni 6 ba'ee nagaan koshetu hin jedhin kan inni kabaje taankiin nuti bitanne wattaaddarri nuti uummanni hin qabnu waa tokko kana gochuudhaaf uummatatu kana bite caasaa OPDO miti caasaa mootummaa miti of gowwoomsu nurra hin jiraatu waan amma ta'aa jiru kana yuunivarsiitiitti maaliif eenyu keenyatu dura bu'ee hoogganaa jira eenyu keenyatu dura bu'ee dhaabaa jira ammallee bar asii kosh gaafa jedhu kan manatti galaa jiru ammallee fiigee inuma jiran ammallee hin dhaabbanne ammallee numa fiiga haa fiigu gaaf tokko dhaabbachuu danda'a eenyu jaarsoliin sagalee isaanii agarree hin beekne fuuldura ba'anii dabballee bakka bu'anii bulchaa bakka bu'anii uummata mariisisaa jiru yuunivarsiitii nuti sodaannu galanii mariisisaa jiru nurraa dhaabbadha kanatu nurraa dhaabbata maaliif seeviingii nuti waggaa tokko keessatti uummannetu kan hojjetaa jira gaafa nuti dadhabnullee idumee maarraa zabe nu ta'e isatu hojjetaa jira nu isinitti hin fakkaati waan ta'eef dubbii kana ani keessa keenya dhaabbanne sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha hin qabnu dhugaa dubbachuudhaan miilli keenya haaromsa gaggeessine jijjiiramaa jirra dhugaadha jijjiirama kana keessattis bu'aa argataa jira sirrii miilla hin qabnu garuu kana wal dhoksuu nurra hin jiraatu hin qabu dhaabbanni kun miilla hin qabu mootummaan kun miilla hin qabu
gandarratti miillan qabnu aanarratti miillan qabnu hin qabnu akkamitti dhaaba cimaa ta'uu danda'a akkamitti fedhii faayidaa uummata kana eegsisuu danda'a amma miillan qabaannetti miillatti horuufi nurra jiraata miilla jechuun nu warra addana jirru kan dura mee aanaa tokkorra koorii nama 10 qabna nama 5 qabna mee nama vaangaardi ta'ee no sirriidha sirrii miti dhaabbatu kun ta'uu qaba kan jedhu qabna lakkaa deebi'aa qabna dhiisaa nama 50 sana nama 10 kutataa onnataa qabna aanaarraa magaalaarraa godinarraa soo fudhannee olaanaa waan ta'eef an dubbii kana sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaa amma bakkee keessatti quba qabu waan bakkee keessatti ta'u kana sirreessuu kan dandeenyu yoo as keessatti rakkoo qabnu yoo hiikkanne dhukkuba qabnuuf yoo fayyisne duwwaadha waan ta'eef dubbii kana yoo ilaalle gaarii ta'a konferensiin keenya yoo ilaalle kanatu ilaalamutu irra jiraata dhaaba keenya dhaaba cimaa dhaaba intarastii uummata kana eegsisuu danda'u godhuudhaaf ofirratti dura liberate of godhu ofirratti qabsaa'u kan jedhu ilaaluun gaarii walii galammoo dhaaba keenya mootummaa keenya keessoo keenya ilaalle isa cimsine qabsaa'uu danda'u kan jedhu kana bira dabarre eenyus haa ta'u eenyu olis haa ta'u gadi cinaattis haa ta'u maal dhaaba ammaan booda uummanni kun dhaaba cimaa ta'anuu jedhee jira dhaaba cimaas haa taanuu jennee jira kosii keenya kaleessaatti hin deebi'uun nurra hin jiraatu dogongora miti badii hojjenneerra yakkallee hojjenneerra dhoksuun qabnu kan heerri mootummaa kan lafa kaa'e faayidaa addaa ummanni kun finfinneerra argachuu qabu waggaa 20 kaa'uun yakki kanaa olii hin jiru ummanni daangaa maqaa daangaan finfinnee babal'ateen yeroo buqqa'u inni aangoo qabnus irratti murteessuu dhabuun keenya warri as keessatti qabsoofnus maaliif iyyuullee dadhabne yoom iyyin yoom dubbanne yakkamaadha hundi keenya dhimma Hararii isin kaastan dhimma Dirree Dawaa isin kaastan dhimma daangaa Somaalee irratti eessatti nu mudataa jiru abidda nuti etuun dhaamsiin dibnee bira dabarretti dhoohee har'a rakkoo nutti fidaa jira kana keessa haa baanu bahaa nuun jedhaa jira uummanni ba'uu nurra jira uummata kana hoogganuudhaaf keessaa ba'uu nurra jira fakkeessuudhaaf qabsaa'uu qabu dhaabni keenya yoo kana murteessin immoo akkasumatti dhufuu hin danda'u waan galma abbaa gadaa keessa teenye guyyaa 3-4 mari'anne duwwaadhaan dhufuu hin danda'u deemsaan kun kan dhufu kutatee kan qabsaa'u miliyoonni 4 baay'eedha manutti baay'ateera dhugaa dubbachuudhaaf yoo kutataa ta'e miliyoonni 2 is more than enough hinga Oromiyaa hoogganuudhaaf kanaaf eessattuu haa ta'u eessatti sadarkaa nurraa eegamu hundi keenya iyyuu nurraa eegamutti qabsaa'uun barbaachisaadha waan ta'eef an konferensiin keenya dhimma kana miseensi keenya hoggansi keenya lapheedhaan onneedhaan fudhannee laphee keenyatti cobee fudhannee qabsaa'uudhaaf qophaa'aa danda'u nurra jiraata wanti ala keessatti amma dhalataa jiru kun homaa rakkoo ta'uu hin danda'u jennee akkasitti fudhannee deemna taanaan iddoo tokkotti dhabamuun keenyas fagoo miti biyyi kun akka inni dhabamuu danda'u godhuun keenya fagoo miti waan ta'eef kana ilaaluun barbaachisaadha kana bira dabarree wanti nuti irratti xiyyeeffachuu qabu murtii keenya dookumentiin qophaa'ee miseensi irratti mari'achuun barbaachisaadha economic revolution jennee qabanne kun ciimsineet hojjenna nuti ajandaa namni nuu kenne miti ajandaa eenyurraayyuu kooppii goone miti haala qabatamaa ummata keenyaarraa naannoo keenyaarraa kaanee dizaayin kan godhannedha hin hojjenne waa'ee revolution maaliif GTV tokkoffaa lammaffaa nu jennus diinagdeedhaan ummata geeddaruudha sanarraa maaltu adda isa godha diinagdeedhaan ummata geeddaruudha revolutionii kan ta'e garuu ummata aadaa biraa keessa ture barmaata biraa keessa ture ummata keenya qonna keessa jiru qonna waliin jiraataa ture waa biraa wajjin waliin beekne tikfatee bulaa keenya tikfatee jiraatu ture sana gara daldalaatti gara biizinesiitti qabeenya uummachuutti transformaa goonu sanaaf immoo revolutionii nu barbaachisa
warra abiyooteenyaa taane maaliif abiyootii akka sodaannu naan galu naaf. Maaliif jibbin? Maaliif sodaannu? Hawaasa kanamu tiraansfoormi godhuu kan danda'u kana deemee deemee garuu ikonomik impaawurment waa biraan qabu riivoluushinichi. Dinagdeedhaan cimsuu hawaasa kana. Sana jechuun biyya isin guddisaa jechuudha. Kana murtii keenya goone jabeessine irratti hojjenna. Kaleessa akkuma jedhame dhimma kaampaanii tokko lama sadii uumuu miti. Hamma amma jalqabnettis faayidaa guddaatti argannee jira. Indoomentiin keenya eessa jira maal? Riifoorm of godhee bu'aa buusuu jalqabanii jiru isaanis. Abbaa godhatee ammas qaama riivoluushinii kanaa ta'e akka inni itti hojjetu taasifamaa jira. Warri kanaan dura turanis warra ammaan booda uumaman duwwaa miti. Kana guutuu goone tokko goone ummanni kun abbaa dinagdee akka inni ta'uu danda'u taasisuun nurra jiraataadha. Kan immoo jabeessineet hojjenna. Daawwitii qabaachuun qaba. Maal jechuudha kun kan jedhu sanadi isaa gadi bu'u irratti mari'achuu qaba namni ilaaluutu irra jiraata galuufii qaba. Garuu immoo irratti akka hojjennu hubatamuu qaba. Lammaffaa aan dhugumaan dhaaba keenya dhaaba cimaa taasisuudhaaf yoo ta'e hojii keenya hojii mana hunda keenyaa goonee kan nuti fudhachuu qabnu self respect dura tokkoon keenya of kabajuu dhaaba ofii kabajuu dhaabni keenya akka inni kabajamu taasisuu barbaachisaadha. Self respect is very important. Of hin kabajnu mataa keenyaa wal hin kabajnu hoogganaa dhaabasaa hamatu komatu yoo taane eessa nuti lafti dhaabbii keenya eessa keessa dhaabbanne eenyuun komanne eenyuun hamanne sun immoo kabaja fidaa dhaaba keenyaaf dhuunfaa keenyaaf hin fidu. Abbaan warraa haadha warraa hamatuuf komatu abbaa warraa ta'uu hin danda'u. Abbaa warraa ta'uudhaaf haadha warraa isa komachuun qabu sirreessuutu irra jiraata malee kabaja isaa of gadi buusuudha. Self respect ofii qabaachuun nurra jiraata. Hin qabnu waan ta'eef of kabajuu qabna dhaaba keenya kabajuu qabna. Yoo sana taane kabajama. Hojii keenya ta'ee yoo irratti hojjetame gaarii. Lammaffaa visionary ta'uu qabna. Nuti amma noizii fuuldura keenyatti mul'attu asii taatu kana duwwaadhaan ilaaluu hin qabnu fagoo ilaaluu qabna. Of jila ilaalaa miilla jala ilaalaa karaa fagoo deemuun hin danda'amu. Hin danda'amu. Visionary ta'uu nurra jiraata. Fagootti ilaalaa fagootti yoo ilaallu immoo maal fayyadamna maal miidhamna eessa deemna ilaalaa deemuu danda'uu qabna. Yeroo baay'ee mee ilaalaa waanuma dhalatti etuu jenne amma waltajjiin keenya kun maal ta'e akka inni xumuramuu danda'u dhimmuma Somaalee fi Somaalee dhimma buqqaatotaaf buqqaatota dhimma daangaa duwwaa mari'atee ba'atu. Maaliif waan akkasii nu shafan yeroo baay'ee waan ta'eef keezii keessa ba'uu qabna. Keezii maalee jaagoon akkaataa mataa isaatti garuu immoo fagootti ilaaluu danda'u baay'ee barbaachisaadha. Itti aansee ammas hojii keenya guddaa goonee kan hojjechuu qabnu ammas nageenya amansiisaa naannoo keenya keessatti fiduu danda'u qabna. Tarmooyilii keessaa hin baane nuti. Hin baane. Duula keessaa hin baane ammallee. Waggaadhaa gara waggaatti otoo duullu misooma fiduu hin dandeenye. Instituushinii uumuu hin dandeenye. Instituushinii miila lamaan lafa dhaabbatee hojjechuu deliver godhuu danda'u uumuu hin dandeenye. Duula keessaa ba'uu qabna. Duula keessaa ba'uudhaaf nageenya amansiisaa fiduu qabna. Nageenya jechuun poolisii maaloo bobbaasuu miti. Har'a nageenya fiduudhaaf an makalaakaa ganda hundarrattu yoo ramanne nageenya fiduu hin danda'u. Hin danda'u. Samuuna tokkoof sodaa uumuu dandeenya ta'a. Sodaachisuu dandeenya ta'a. Sustainable peace fiduu hin dandeenya. Kan fiduu danda'u misooma. Kan nageenya fiduu danda'u rakkoo bulchiinsa gaarii bakka bakkatti uummata keenya mufachiisu hiikuudha. Public grievances uummanni irratti komii qabu maal qabu isa hiikaa deemu nageenya kan fidu. Isa irratti hojjechuudha. Poolisii gaafachuu miti. Maal gaafachuu miti. Amma immoo faashinii jaarsa biyyaa waammachuun torban tokko torban lamaaf nu gargaaruu danda'a.
yoo jaarsi biyyaa bulchaa bakka haa bu'u jenne yoo taane gaarii yoo kana ta'uu baate badaa fagoo soo deemsisuu baanne baakfaayir nutti godha waan ta'eef ofii of bakka buusne nu duuba teenye bulchaa taane kaabinee taane hin danda'amu yookiin isuma bulchaa gochuu kanaaf nuti hojjechuu qaba iddoo keenya irratti properly function wannu godhuu qabna nuti waan murteessuu qabnu irratti ciniinnannee dhaabbanne jajabaannee murteessuu hojjechuu rakkoo hiikuu rakkoo keessa dhaabbanne rakkoo odeessuu tonte rakkoo keessa dhaabbanne uummata if agarsiisu please uummanni gaafa bo'u akka namaatti simmeetiin qabnu nama hin boonyu miti yoo boonye illee manatti gallee dhokannee haa boonyu uummata keessa dhaabbattanii hin boo'inaa boo'icha keessa haa baasnu uummata kanaaf hin qabsoofne nu boonyee uummata kana boossisuudhaaf hin qabsoofne miti uummanni kun etoo boo'u boo'icha sana keessa dukkana keessa dhaabbate ifa injifannoo itti agarsiisuudhaaf kan nuti qabsoofne innis hin boo'u nutis duukaa boo'u eenyu boo'icha keessaa kan nu baasu namni boo'icha keessa nu baasu miti namni nu sossobullee hin jiru hin boo'in jedhe namni si sossobu hin jiru rakkina odeessuun qabu rakkina yoo odeessine kuma tokko miti miliyoona tokko rakkoo nuti odeessuu dandeenya hin jiru boonyee wal boossisuu yoo ta'e wanti nu boossisuu danda'u daqiiqaatti baay'ee jira yoo isa ta'e waa'ee liidarshiippii jechuun rakkina keessa dhaabbate rakkinaaf falalaate rakkina sana keessaa hawaasa baasuu danda'u rakkina keessa hawaasa baasuudhaaf rakkina hiikuudhaaf immoo kadhannaa duwwaan gahaa miti murteessuudha qabsaa'uudha dafuu kadhannaadha yaa Waaqayyo nagaa buusii duwwaan hin ga'u kadhannaa tokko gaafa kadhatu yaa rabbii koo karaa kiisii koo bitaa doolaara karaa kiisii koo mirgaa yuuroo itti naannaqee hin godhu Waaqayyo gowwaa itti fakkaata akkasitti hin godhu birriillee miti kan inni kadhatu maaliif birriin gatiin isa gadi bu'aa jira waan ta'eef kanaaf kadhannaa duwwaadhaan miti we are a leader hoogganaan gataanetti immoo rakkoodha falalaachuu hiika biraan qabu hooggansa hiika biraan qabu rakkoo falalaachuu namni si bakka bu'ee rakkoo falalaachuu danda'u hin jiru boo'icha kana keessa habaatu uummata boossisuun qabu ummanni buqqee dargeeti caasaan guutuun hin bu'a ummanni hin bu'a inni sun rakkatee bu'a inni kun maal ta'ee bu'a hin bu'a innis duukaa ajjabe gaafa nu rakkannu nama meeqa lixa dargee kan deeme bulchaa irratti bulchaa raman kaabinee irratti kaabinee biraa nama 30 nama 40 duula ministeeronni tona fi maaliif isa boo'u kana adaraan boo'in akkana jedhee deebi kanaaf boo'icha keessaa habaatu negative energy ummata irrattis fe'uun qabu of irrattis fe'uun qabu dhaaba keenya irrattis fe'uun nurra hin jiraatu victory agarsiisuu danda'u nurra jiraatu kutanne qabsoofne keessa akka ba'uu dandeenya akka inni ba'uu danda'us itti agarsiisuu qabna waan ta'eef kana keessaa bahuun baay'ee barbaachisaadha lammaffaa tokkummaa keenya cimsuu irratti akkuma hojjennu tokkummaa sabaaf sablammootaa irrattis hojjechuu qabna dogongoruun qabu tokkummaa sabaaf sablammootaa irratti amma wanti oromiyaa keessatti ta'aa jiru waan nama qaanessu dhugaa dubbachuudhaaf qabsaa'onni OPDO mootummaan nuyi bushinu keessatti sabaaf sablammii oromiyaa keessa jiru jedhamu akka namaattis takka haalaan lubbuun bar zeeginatiin qabdu namummaan zeeginatiin qabu lammiin kamiyyuu oromiyaa keessa jiru amaaras haa ta'u amaaraadhas oromoodhas guraagee haa ta'u guraageedhas oromoodhas oromiyaa keessa kan jiraatu ambishinii qabna maaloo qabna asitti too kana goonu akkamitti ati ambishinii ati qabdu dhugoomsuu dandeessi akkamitti inni kaan nu shakka maaliif nu shakku namni miidhamu nama tokko nama lama nama sadii ta'uu isaan lakkaa'ina mallattoon kun mataansaa hamma akka inni nu miidhu akka sabaatti ilaalu hin madaalu akkamitti nu amanuu danda'a
akkamitti silaal amma sirna gadaa keessatti nuti akkas turree guddifachaadhaan maaloodhaan miidhagfachaadhaan har'a garuu magaalaa Naqamtee tokko kana ta'aa jira amma guddifachaan maal godhu waa'ee sirna gadaa odeessite maal sii godhu asitti iddoo biraatti kanatu ta'aa jira waan waggaa 100 darbee odeessine maal godha har'a kan ta'aa jiru kan biraadha. We have to be serious. Waan tokkummaa qabnu tokkummaa biyya kanaa alatti hin qabnu waa tokko. Of gowwoomsuun nurra hin jiraatu. Tapha daa'imaa taphachuu hin qabnu. Inni tapha daa'imaa taphachuu barbaadisoo jiraatu karaatti deebisuu danda'u nurra jira. Mee amma nama tokko ajjeese nama baajaajii uffatu mee Oromoodhaaf faayidaan inni qabu naaf naan gala dhugaa dubbachuudhaaf. Jaarraa kana keessatti yoo liitiraalii walitti himna jenne dadhabaa ta'uu keenya duubatti hafaa ta'uu keenya duubatti hafummaan keenya amma fagoo akka inni ta'e kana kan inni nama barsiisu kan inni namatti agarsiisu kana waa'ees taane ol baanee warra ol ba'uudhaaf deemaa jirru ta'uu keenya namatti agarsiisu kun itoo opportunity gaarii yoo opportunity itti fudhannata dhiisaa warra nu marsee jiru sabaaf sablammiin biyya kana keessa jiru Oromiyaa keessa jiru itoo nu of baasne ol akka opportunity itti fudhanne irratti hojjenne isatu karaa fagoo nu deemsisuu danda'a. Injifannoo keenya bira gahuudhaaf karaa keenya gabaabsuu danda'a. Akka salphaatti ilaaluun qabu. Tokko tokko keessuma ba'e haa ta'u siin jedha. Akkamitti ta'a kun? Hoogganaa taane dubbii kana akka salphaatti ilaalee waan gadhee ilaalaa immoo iddoo biraatti biti gaafa harka keenya keessaa bahuu jalqabu mallattoon gadhee itti qaanoftu akka inni itti dhalachuu danda'u. Gaafa inumaa bahu immoo maal akka inni ta'uu danda'u tilmaamuun nama rakkisu. Maal akka ta'uu danda'u. Achi dubbiin keenya waan ta'eef uummata kanas barsiisuu qabna. Itti himuu qabna. Nuuf yoo nuu galee garamitti akka deemnu yoo bara. Waan ta'eef dhimma kana siirees ilaaluun enemy diina baay'ifachaa succeed godhuu hin dandeessu. Successful ta'uu mo'ataa ta'uu hin dandeenye. Diina baay'ifachaa diina keenya hanqisuudha nuti. Diina keenya xiqqeessuudha. Diina bira dabarree kan ija hamaan nu laaluu iyyuu xiqqeessuudha. Yoo jiraatu. Waan ta'eef dhimma kana sirriitti yoo ilaallee nageenya kan fiduu danda'u kanadha waan ta'eef dhimma nageenyaa yoo ilaallata. Inni kan biraan amma dhimma siyaasa keenya fooyyessuu jijjiiruu cimsuuf jabeessuun akkuma jirutti ta'e siyaasa keenya keessatti gahee guddaa qaba kan jenne dhimma dargaggoo hojii dhabaa. Amma namni hundi Dambidollos deemaa, Mandiis deemaa, Jimmas dhaqaa waa'ee Somaalee haasa'a. Eenyu caasaa? Maaliif ajandaa dhuftu jala taa'uu barreerra waan taaneef. Gaafa kun dhumoo maal nyaanni? Ajandaan kun gaafa dhumu maal haasofnu? Gaafa sana si nyaachuu jalqabanni ganda sana jiru. Inni aanaa sana jiru. Eessa jira piroojeektiin? Eessa jira misoomni? Lakkaa'amu. Eessa jira daandiin? Siin si nyaachuu jalqaba gaafa sana. Har'a ajandaa samoona tokko dhimma Somaalee haasa'uu dandeenya. Namni hundusaa haasa'uu danda'a. Inni hin dhuma. Kanaaf hojii misoomaa karoora keenyaan qabanne etuun dagatamiin kana keessa dhaabbanne hojjechuu barbaachisaadha. Qorachaa deemuun hoogganuun barbaachisaadha. Keessumaa dhimma dargaggoo sadarkaa barreen gaddaa hojjennetti barana hojjechuu qabna jenne waan ta'eef kana irraa kana dhiisee shelfii irra kaa'ee waa'ee Somaaleef waa'ee daangaa odeessa taanaan hoogganaa miti. Waan ta'eef dhimma kana akka hojii guddaa tokkotti qabannee hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Dhimmi karaa sassaabdummaa ammas rakkoo guddaa jira. Haaromsa keenya booda amma tokko hanqate malee farri malaammaltummaas eeruun uummata keessaa dhufus wantoonni ta'an baay'eetu jira. Baay'eetu. Ifatti dubbachuudhaaf etuu nama hina jenne namni hidhamuu qabu baay'eetu jira. Amma inni harka walii dhoofnu kun investimentii laanne maaloo jenne kun akkaataa dhumti inni itti laatame har'a lafa deebisne kun mataa isaa olaal yakka baay'ee keessa jira. Kunumatu laata. Baay'een isaa kan isin dhibu achi yoo baatan godinatti investarri 30 40 kan jiru waggaa meeqaaf laayisensiin qabu
gibira maaliin jedhu bulchaan aanaa mootummaa ta'e achumatti hayyamee fi kan laatee fi bulchaan kan kennee fi baay'eetu jira. Kana keessaa bahuu danda'u nurra jiraata. Yoo akkuma agarreetti utaalleetti galla jenne waan baay'ee balleessuu dandeenya waan ta'eef ammallee rakkoo guddaatu jira. Amalli bare naman dhiisu, amalli isa bare kan hin dhiisne yoo waa arraabbate malee jiraachuu kan hin dandeenye baay'ee jira waan ta'eef irra dhaabbachuun barbaachisaadha. Sana kan dhabamsiisuu danda'u qabsoo koomishinii farra malaamaltummaa duwwaa miti. Qabsoo keenyadha. Qabsoo dhaaba keenya keessatti, mootummaa keenya keessatti nuti gaggeessinu uummanni gaggeessu waan ta'eef dhimmi karaa sassaabdummaa ammallee rakkoo guddaadha waan ta'eef ilaalamuutu irra jira. Kontiroobaandii Harargee keessatti irra nu rakkisu kan warra kaanii jenna malee hankeenyas yoo kaasne baay'eetu jira. Dhimmi daangaa nuti wannu hankeenya yoo ilaalle baay'eetu jira. Rakkoo baay'eedha kan jiru. Kanaaf xiyyeeffannaa keenya guddaa tokko goonee ilaaluun barbaachisaadha waan ta'eef kan inni kan biraa hojii misoomaa ammas hojii misoomaa baay'ee murteessaadha. Aanaan, godin, magaan, naannoon akka naannoottis qorannee jirra. Ammayyuu ganaa piroojeektonni miliyoona hedduu irratti ramanne caalbaasiin hin baanee fi baay'ee jira. Qormaanni tokko dhumee jira. Baay'eetu jira. Maal hojjenna? Mootummaa erga taane waan hojjechuu qabna. Takka immoo waan nu laallatuuf waan inni nu laallannees keessaa ba'uu qaba. Dhimma qonnaa ta'e qonna laallatu ta'e qonnaa hojjetu. Dhimma fayyaa ta'e fayyaa laallatu ta'e fayyaa naa hojjetu hojii isaa dhaabuun qabu. Dhimma daangaas ta'e warri irratti ramadaman haa hojjetan. Keenya haa hojjennu nuti. Hunduu kanaafiyyuu waa'een hojii misoomaa nuti qabanni kun hojjetamuu danda'uutu irra jiraata. Isadha wannoon keenya waan ta'e murteessaan keenya waan ta'eef kanarratti xiyyeeffannee hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Konferensiin keenya kun ufumaan seena qabeessa kan jennu ton ta'e ofirratti murteessine dhaaba keenya mootummaa keenya jijjiirree uummanni keenya gurra nuu laatee jira, qalbii nuu laatee jira, ofiisaa dabarsee of nuu laatee jira. Please hin beekta laphee tokkoon kee OPDO jechuun maal manaanya ishee jedhamna miti. OPDO jechuun እሱ ምንድነው ጀለ ነምጭ ተቆጣጣው እሱ ሰው መሰለ እንደ ኦፒዲዮ ነው ይል ሐመም አከታን ኦፈገሬ ኦፒዲዮ ከሌሳ ተኡን ረጅራ ኦፒዲዮ ኦፍ ጅጅሬ ቀብሶዳ ኦፍ ቆፔሴ ጅጅረ መፊዱ ደንደው ተኡ ደንደው ቱን ረጅራ ሰናፍሞ መታከኛ ዋዳ ሀገር አበከኛ ምቲ ዱራ ኑት መታከኛ ዋዳ ሀገር ዮ መታከኛ ዋዳ ሀገር dhaaba keenyaaf waadaa galle jechuudha. Uummata keenyaaf waadaa galle jechuudha waan ta'eef jabaanne haa qabsoofnu. Yoo qabsoofne immoo jijjiirra. Karaan irra jirru abdii qaba isinitti nima. Ishee gamaaf gamana asii billici maal jedhu kanaan kan wareeru yoo jiraate haa wareeru. Bulchaa miti hoogganaa miti. Garuu uummanni keenya nu wajjin jira akkas. Wanti dagatamuu qaba. Nu wajjiniin jira. Abdii nurraa qaba. Dhaabni kun eessayyuu ilaallu seentariin siyaasa Oromoo dhaaba kanadha. Namni nuti dhaggeeffachuu qabna ammaan booda dhaaba kanadha mootummaa kanadha jedhachuu jalqabee jira jechaa jiru. Kana qabanne kana cimsine humna godhanne hojjennee qabsoofne waan qabanne kana jijjiiruudhaaf hojjechuun nurra jiraatan jedha. Xinnoon dheeressee fakkaata gadhiifama wajjiniin ergaan qabu kanuma irratti xumuraa fayyaa ta'a.